haati manaa hajjii lammaffaan wanti ishiin hojjechaa jiru baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Duniyaa kanaaf itti milkaa'uuf jettee daba ammana hin jedhamne yakka ammana hin jedhamne hojjechaa jirti. Isheenis maayidha xonqaayii moo maalii warra jedhan kana namarratti goosisaa jirti. Kinoo viidiyoo kana asirraa argaa jirtu sagalee isaa irraa hin balleeche. Haala kanaanii suura namaa walitti guurtee wanta garaagaraa wanta barbaadde irratti hojjechiisaa jirti jechuudha. Wanta baay'ee nama gaddisiisu. Poolisiidhaan qabamuu qabdi intalli kun. Yakka baay'ee jibbisiisaa yakka baay'ee nama gaafachiisudha. Poolisiidhaan qabamuu qabdi intalli kun. Daa'ima namaatirree hin dhoksitii. Akkasuma immoo nama wal jaalatirree gargar akka isaan baangootii. Namni akka wal isaan hin jaalanne akka yeroo hunda wal dhaban akka yeroo hunda bakka ciqiccikii yookiin immoo wannumatii irratti akka wal lolan taasisaa oolti jechuudha. Kun hojii ishiiti. Wanta baay'ee nama gaddisiisu. Rabbi wanta akkanaa namarraa haa qabu. Nama jechuun akkana kino. Intalli kun nama waliin nyaachaa deebitee halkan immoo nama nyaatti jechuudha. Sinii galee suurawwan achirratti argita sana hunda isaanii osoo paantiin dubartootaa hin hafne, paantiin dhiiraa hin hafne, uffanni dhiiraa hin hafne, suuraan daa'imaa hin hafne, suura warra dhiiraa dubartootaa akkasuma wanta garaagaraa irratti hojjechaa ooltii irratti hojjechiisaa ooltii jechuudha. Wanta nama gaddisiisu oolti. Ani damni kun hundinuu waggaa meeqa jiraachuudhaaf yaa saba keenya waggaa meeqa jiraan? Waggaa meeqa jiraan? Yoo jiraanne waggaa 50 yookiin immoo yoo baay'ate waggaa 60 jechuudha. Kanuma keessatti daba hammanaa kana hojjechuun maaliif barbaachise bakka? Inni keenyaatu ati kassaa hin nyaattu. Yoo walii galtanii tarii waamuu dandeessaa, waliin buna dhuguu dandeessu. Garuu daba hammana ga'u yakka hammana ga'u hanga lubbuu namaatti baasuu akka inni jaalalaan maatii isaa waliin hin jiraanne taasisuun kun maaluma si fayyada yaa obboleettii koo? Maal si fayyada? Maal si fayyadan jedhe? Kana hundayyuu qarshii kee gadi dhangalaastee sheeka yaa ta'u wanta biraa yaa ta'u wanta kana namni hojjetu qarshii fudhateeti. Inni qarshii isaatiif jedhee duniyaa kanarratti wanta si milkeessuuf jedhee fakkaateeti ibiddatti immoo ibidda barabaraa kan keessaa hin baanetti boru si gubuudhaa fi si oofaa jira. Atamma akka namni waliin jaalanne suura namaatirratti eeksi goote, libbi qirsiifaatirratti eeksi goote, daa'imti namaatirree akka jalaa baddu daa'ima namaafaa dhoksite akka namni waliin hin jiraanne kan taasistu. Arraaf sitti fakkaate yookiin immoo arraaf gammaddee jiraatta malee boruun kee dhumni kee hin bareedu jechuudha. Dhumni kee hin bareedu. Namni wanta kanaa hojjetu, namni wanta akkanaa hojjetu duniyaa kanarratti yookiin biyya lafaa kanarratti wanta gammadee wanta itti milkaa'e itti fakkaachuu danda'a. Garuu namseen isaa lubbuun isaa boruu du'a hin ooltu. Mana waaqayyootti isa hin galchitu jechuudha. Mana waaqayyootti isa hin galchitu. Gaafa duutu waaqayyo kan nama gaafatu maal hojjette jedha. Maal hojjetteedha gaafsanii hojiin kee kuni bakka kee musliima ta'ii kiristaana ta'ii wanta barbaadde ta'ii hojii keeti gaafa duutu kasii eeggatu jechuudha. Arras intalli tuni hajjii fi caaltuu adda baastee daa'ima caalturree akka dhoksan taasistee suura sayidoo suura ijoollee garaagaraati kan argitanii akka isaan jaalalaan hin jiraanne suura isaaniitirratti wanta hin taane maxxansitee wanta hin taane irratti hojjechiiste kuni arraaf itti gammaddi malee boruushii hin bareedu, boruushii dhabama ta'a jechuudha. Boruushii dhabama ta'a. Lubbuushii isa arra hojjette kanaaf itti gaafatama. Kanaaf jennaanii intalli kuni sayidoo intala kana poolisiidhaan qabsiisi. Poolisiidhaan akka isheen qabamtu godhe. Suurota amma nutti agarsiiste kana
poolisiitti agarsiisi kun yakka guddaadha. Namni laffa'ee xaaree humna isaatiin akka hin jiraanne kan taasisaa jirtu jechuudha. Yoo hojjate hin barakatuu fi yoo xaarrate hin barakatuu fi xaarii qofa kan ta'u namni daba akkanaa wanta namarratti hojjetuuf rabbiyyuu sin milkeessin nama wanta akkanaa namarratti hojjetu waaqayyo guyyaa kana sinin milkeessine siniin jedha bakka. Hojiin keessanii daba namarratti hojjechuu maal ta'a namni haa xaarratu. Kanaaf jennaani intalli kun yakka ammana ga'u kana haadha caaltuu fi ajjii akkuma gargar baastee daa'ima caaltus immoo dhoksitee caaltuun rakkoo guddaa keessa turte jechuudha. Hanga nyaata isheetirree isheen hojjattee qoricha garaagaraa itti gochuu geessee turte jechuudha. Isheen dursumayyuu yaanni ishii caaltu. Kanaaf jennaani ammas immoo haati manaa ajjii kuni wanna hin taane hojjechaa jirti, gocha hin taane hojjechaa jirti. Wanta kana immoo Sayidoon jechuudha. Hanga dhumaatti suurawwan argee zayita garaagaraa akka manaa qabdu zayita kanas immoo itti hojjechiiste yookiin immoo wanta garaagaraa irratti hojjette akka jirtu Sayidoon dubbatee jira. Yeroo darbes immoo nyaata caaltuun hojjatteetti summii naqxee namni bilbileeti kan caaltutti mee nyaata sanirree akka isheen gadi naqxu kan taasise jechuudha. Ammas immoo suura namaa goortee wanta garaagaraa irratti raawwachaa jirti. Kana zim jettee bira darbuu hin qabdu Sayidoo maaliif jennaani. Wanta hin taane raawwachaa jirti. Akkuma seeratittiyuu intalli tuni gaafatamuu qabdi jechuudha. Suura namaa guurtee uffata namaa fuutee wanta garaagaraa kan irratti hojjechiistu kuni egaa jalqaba isaa ammana argattanii seeratti dhiyaattee wanna kana maaliif akkana gochaa jirtu? Maaliif akka namarratti daba kana hundayyuu raawwachaa jirtu seera duratti nuuf himuu qabdi siin jedha. Kanaaf jennaani intalli kun akkanatti bira darbamuu hin qabdu. Maaliif akkanatti yoo bira darbamtee ganaa wanta baay'ee raawwachaas jirti jechuudha. Asumatti akka isheen dhaabbattuu fi seeratti dhiyaachuu qabdi siin jedha. Egaa Sayidoonis wanta kana eega argee wanta callisuu miti, wanta nama callisiisuu miti, seeratti nuuf dhiyaachuu qabdi. Caaltuun immoo of eeggannoo godhi siin jenna.